Ashama harkafuuni kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii YouTube chaanaalii kiyyaa nagam bakka jirtan maraatti isiniif haa baay'atu. Ani obboleettii keessan leensaa nagaa raafaa guutuudhaan qaba. Inni nagaa keenya ta'e immoo maqaan isaa haa eebbifamu. Egaa kan nu balleesse bannee jira jechuudha nan beekasa kana. Kan nu balleesse immoo egaa yoo Ramadaanatu nu balleesse jechuudha. Baay'ee biizii ta'e sanini samoona kana badee jira jechuudha. Kanaafi ammoo kun deebi'ee jira jechuudha. Egaa yeroo tokko baay'ee tokko hojiin baay'ata jechuudha. Isinis warri hojiin isinitti baay'ate akkuma kun jirtu jechuudha. Kanaafi ammoo dhufee jira jechuudha. Akkamiin na simattu dheengadda guyyaa dheengaddaa egaa viidiyoo tokko gadi dhiiseen ture jechuudha. Viidiyoon sunis immoo anaa fi goddanyaa koo yookiin immoo baay'ee mucaan jaalladhuudha. Meetiyyee baay'een jaalladha jechuudha. Gara Beeruut irraa Dubaay galtee jirti jechuudha. Akkuma beekamu isheenis dubbattee jirti. Gargaarsa waaqayyootiin jechuudha. Warreen karaa keessaallee na dubbisaa jirtan jirtu. Biroo wajjin walitti sin fidaa sin qunnamsiisa jedhee waadaa warreen isinii galee jirtu jechuudha. Warreen bilbila isin dabarsisanii laadha jirtu jechuudha. Kanaafi dhugumatti ammas barbaannaan gara Dubaay galuudhaafi ammallee walitti sin fiduu nan danda'a jechuudha. Karaa keessaa bilbila koo isiniif maxxansaa bilbila isiniin jedha galkooti dawwalaas na dubbisaa isinifan waliin sin qunnamsiisa jechuudha biroo wajjin. Isa kanarraan immoo yaada tokkoon qabadhee dhufe jechuudha. Yaada biraatiin illee warreen dhuftan jirtu jechuudha. Yaada biraatiin naan isiniin jedhu maa sodaattaa ofii keetii hojjedhu naan jettan jechuudha. Sodaa otoo hin ta'in egaa akkuma beekamu mana keessa jirru keessa amma tokko sodaa qabaannu yeroo viidiyoo waraabnu jechuudha. Mana keessa jirru keessatti baay'ee isaan mijatu an amma barri cufetanii dubbachaa jira jechuudha. Kanaaf naaf mijatu jechuudha. Sodaas keessa kootii utuma jiru inni caalatti manuma keessa of sodaachuu kooti jechuudha. Akkuma beekamu kaameeraa waan baay'eetu jira. Girgiddaatti illee kaa'anii jiru. Beekamu dhoskaadhaan wanti isaan kaa'an jechuudha. Viidiyoo waraabaa oolte jedhu daqiiqaa 5 boqonnaa illee qabnu garuu akkuma ta'utti summaa ta'u viidiyoo waraabaa oolti nama faanaasaa oolte yeroo sagalee keenya dhaga'an illee jechuudha. Manni nama gaarummaan qabu jechuudha. Gara biyya kootii illee galuuttan jira. Waan na gargaaree guyyaa dhufaa jira jechuudha. Guyyaa waaqayyo nuuf laate. Warri immoo akkuma koo galuudhaaf qophiirra jirtan waliin galla isiniin jechuun barbaada. Yaanan immoo qabbee isin dhufe yaadan qabbee dhufe jechuudha. Akkuma isiniin jedhe yaanni ani qabadhee dhufesi yaada bir tokko obboleettiin konaa kaaste jechuudha. Gaaffiillee na gaafattaniif jechuudha. Biyya kam jiraattan naan jettanii koomentii irratti yaada gaaffii naa keessanii jirtu. Biyya gaaffii kana si'a meeqa na barraa'ee jira jechuudha. Biyya Dubaay keessan jiraadha jechuudha. Akkuma nama kamiitu sarraatanya ta'e Dubaay keessan jira jechuudha. Sarraatanya tokkotti immoo nama foona jechuudha. Hundi keenya sarraatanyaadha. Inni lammaffaan immoo obboleetti tokko ofiin sodaatiin ofii keetii hojjedhu akkumaan dubbadhu ofii keetii hojjedhu naan jette ofii kee hojjechuudhaaf sodaa keessa kootii mullucee yaabaa jechuudha. Inni lammaffaan liivii maaf hin galtutte liivii na didee jechuudha. Inni kan biraa akkaataa mana namaa keessa hojjannee qarshiitti qabannu naan jette. Qarshii akkatti qabannuuf immoo akkaataa itti lafa bitanii biyya keessatti dhuguma anillee yaada kana qabadhee dhufuu nan barbaada jechuudha. Ofii kootis immoo waanuma gochaa jiru jechuudha. Seefii akkamittiin godhannaa mana namaa keessa hojjanne kana maatii bichaa gargaaruu otoo hin ta'in ofii keenyaas immoo jijjiiruudhaaf baane waan ta'eef maatii sootuma jijjiirrootuma maatii gargaarootuma haadha keenya buna binnu buna obaasnu ofii keenyaas immoo maaliif ofii yaaduu qabna jechuudha.
kaawwachuu qabna. Yoo gaafati birrii qabaatte warri si jibbanillee dachaan dhufu jechuudha. Kanaafi gaayoo waaqayyo nama gargaare malee sin ta'u gargaarsa isaatiin malee wanti ta'u tokko hin jiru wanta ta'eefi kadhannaa gochuudhaan utuma immoo kadhannaan jirus qarshii ofii waaqum jalatti kaawwachuudha. Isa hojjannee kaawwachuun dirqama jechuudha. Kanaafi yaanni koonni lammaffaan immoo obboleettiin tokko ammas birrii nyaatame naan jette. Isa baranaa toonanii isi sagalee koo ungan lakkisiin naan jette jechuudha. Of saaxiluun barbaanne mucaan kun jechuudha. Birrii 40 laatte ammas deebitee immoo mucaa biraati jechuudha. Birrii nyaatamte jechuudha. Maaliif garuu isa tokkorraa barumsa fudhattanii barumsa isin yoomiyyuu isin hin galu jechuudha. Yookiin waliin gaala dhaabbattanii hin qabdanii nama kana Facebook irratti bartanii yookiin immoo maatii keessanitti dhiyaatee hin jiru yookiin qaamumaan guyyaa tokko argitanii hin beektan. Maaliif maallaqa keessan hin taphattu garuu dhugaa baay'ee nama garramtu. Warri har'a gaa'ela wajjin dhaabbatee daa'ima wajjin dhalee qabuyyuu jechuudha. Birrii walitti hin kennu jechuudha. Nama garaan sabaqa waaqayyo irra kaawwatee yoo nyaate haa nyaatu bakka jedhee nama ofitti amanee kenne malee jechuudha. Nama walamanee har'a walamanuunis dhabameera garuu jechuudha. Akkamitti feesbuukii bichaadhaan barameedhaaf siifan qurxuma siifan du'a isa jedhee maallaqa kee fuuteetti kennitaati. Barumsa hin argattanii ijoo dhugaa barumsa hin argattanii mucaan baranaa isayyuu of saaxiluun barbaanne jechuudha. Si'a sadaffaa nyaatamuu ishiin barana 40 nyaatamte isiniin jedha sun jechuudha. Of saaxiluun barbaanne sagalee ishii baasuun barbaanne jechuudha. Barreeffamaa yoo ta'e malee sagalee koo gadi hin dhiisinaan jette. Nama sanallee suura nama biraatti erge jechuudha. Namichi kun jechuudha. Ammatti ergaa bahe sana suura nama biraatti ergaa bahe jechuudha. Suura ofii isaatiin ergine jechuudha. Suura nama biraa immoo akkamittiin laxxafna? Akkamittiin suurri kun kan koomiti jedhee gaafa birrii irraa nyaatee fixe itti hime jechuudha. Kanaafi barumsa isiniif haa ta'u obboloota koo warri birrii keessaniin taphachaa jirta warri gola namaa keessa siifachi irribni osoo hin jaanjessu ani amma dhugaa yeroo amma ayyaana isaanii kana baay'ee tokko hojiin hin baay'ata jechuudha. Irribni osoo siifachi nu jaanjessu guyyaa tolutti keenya nu oollatu akkasittiin oollee bulla. Sa'aatii 24 hojjannee jechuudha. Kanaaf iddoo jirtan of beekaa sammuun keessa yaaduu yoo danda'es iddoo jirtan of beekaa maaliif akka baatan kaayyoo baataniif bara. Kaayyoo qabdu kaayyoo dhaabbaatan kaayyoo baane. Kanaaf kaayyoo baaneef dagachuu hin qabnu. Maaliif illee jedheen gaafanne jechuudha birri akkasii nyaatame leensaa naan jette. Maaliif kun odeessuun nama salachaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha nama jibbisiisa. Kanaaf birrii keessaniin hin taphatinaa. Iddoo gaarii kaawwadha bakka. Iddoo keessa yoo dhabdan maatii keessanitti ergaa. Maatiin keessan nyaatanii kitti go'anii jechuudha. Gaafa rakkattan maaliif isaan mata naannoftanii galtu jechuudha. Gaafa rakkattan jechuudha. Isaantu isin gadda malee inni kun eessattu isin hin beeku isin hin gaddu jechuudha. Wanti isin gadduufis immoo hin jiru. Birrii mukarraa akka nama shamaxxaxee fideet fuutanitti gajjeessitu. Akka itti mana namaa keessa jiraattan hin beeku inni jechuudha. Isin yoo argitan sammuun keessan dhugaa waaqayyooti sammuun keessa warri birrii argitan sammuun keessa yaaduu hin danda'u. Maraattan hedduu isin. Omtu isin namni maraattan hedduu. Feesbuukiin bartanii akkamitti fuutanii birrii itti kennuu hin qabdan siruma isaa cirraashuma jechuudha. Feesbuukiin bartan bara. Feesbuukiin soba ta'uu danda'a yoo dhugumaan isin jaallate jechuudha. Gaafa galte waliin jiraanna dhiisi birrii naan ergin isin jedha. Birrii keessan hin barbaadu jechuudha. Kanaaf yoo dhugumatti isin jaallate namni dhugumatti feesbuukiin wal baree wal fuudhu gujjira guute jiraachuu danda'a. Dhibba keessa parsantii yoo baay'ate 3-4-5 kana malee guutuun guutuutti daldalaaf feesbuukii banata namni irraa jechuudha.
daldalaaf daldala sobe daldala hanna ar'ammoo wangeelaawwiidha paastariidha jedhe yeroo baay'ee maqaa fi moggaasuu eegaleera maqaa fi moggaase birri dubartootaa nyaata warra wangeela lallabna wangeela dhugaaf hojjanna jedhanii warra gola namaa keessa ta'anii karaa humni isaanii danda'een wangeela hojjechuu barbaadaniif isaan irratti wal qindeessanii bilbila 10 baafatanii isinii fiduu nan danda'a nama sana jechuudha. Isaan irratti wal qindeessanii bilbila 10 baafataniitu birri isaanii irraa fixanii deebi'anii yaada biraatiin irratti dhufu jechuudha. Wangeelaawwan irraa jechuudha. Ofiisa maaliif ofii isaaniitiin maqaa baafatan waan ta'eef paastarii ani raajii jedhanii wangeelaawwi jedhanii maqaa ofii isaanii moggaafatan waan ta'eef isaan akkasiitu maqaa wangeelaawwi warra dhugaadhaan tajaajilu maqaa isaanii balleessaa jira jechuudha. Warri dhugaan tajaajilan jiru. Isaan beelaanii dheebotaniitu tajaajilaa jiru. Daaraniitu luka duwwaa deemanii tajaajila wangeela dhugaadhaan tajaajilaa jiru. Baadiyyaa keessa deemanii jechuudha. Akkasumas ishii soofaa gaarii irra teessee wangeela lallabattu miti. Narraa jajattu miti. Dhugaadhaan warri dhugaadhaaf wangeela hojjechaa jira wangeela lallabaa jira lubbuu du'a keessaa baasaa jiran beelaanii dheebotaniitu baadiyyaa keessa olee gadee deemaniitu. Isaan ilaadha. Isaan warra zimma jaalala jedhee sobee ani paastariidha wangeelaawwiidha ani sin jaaladha siifan qurxama jedhu isa bilookii ofirraa godhe obboleettii ko. Isaan akkasii maraattota sobanii xonqolaa hojjechiifatanii dhufan isaan. Yoo pheenxee bira dhaqu wangeelaan kakata. Yoo musliimota bira dhaqu quraanaan kakata. Yoo ortodoksii bira dhaqu maariyaamiidhaan kakata. Akkasi argeera. Dhageessan iddoo ta'e jechuudha. Isaan kanaadha isaan hattoonni sobdoonni hejjitoonni mortoonni isaan kanaadha irraa of eeggadhaa isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo biraatii hangan deebi'ee dhufutti nagaatti naa tura. Chaanala kanaaf maatii ta'aati. Nafaanaa turaan isiniin jechuu barbaada. Anammaaf iyyuu toon ta'in yeroon biyya galee sirriitti bal'inaan hojjechuun barbaada. Dhugaa dubbachuu fi yaada baay'ee dheeraan qabachuudha. Yaadni koo gabaabaa toon ta'in dheeraadha jechuudha. Sababbiin isaa waan an hojirratti hojjechuu yaadeen qabachuudha biyya keessa galee. Yoo waaqayyo na gargaare kanaas subscribe godhaati. Nafaana turaa. Yoo namni na baay'ateedha sayyoo hojjechuu danda'u jechuudha. Kanaaf na bukkee dhaabbadha. Saba koo gargaaruun barbaada. Dhugaa dubbachuudhaa fi saba koo gargaaruu nan barbaada jechuudha. Akkaataan itti gargaaru immoo yaadaan qabachuudha. Karooraan qaba. Karoora koo sana immoo waaqayyo biraan naa ga'u kadhannaallee naaf godha. Shalom.